Sheekaa roobee jechaan cal'iseetumaan sheekaa roobee hin jedhamne bara. Ani gar ufakkaabbaduuf osoo hin ta'in haqa rabbii dubbadha. Matama ijoollee roobee ta'uutiin kama dhugaa ammootiin ufakkaabbaduufi miti hangandummaallee ammootiin hin faarsu miti. Matama ijoollee roobee ta'uu qofaan ammootiin sartifikeeta digirii qabdi. Osoo barumsaa qabaachuu baatte matama ijoollee roobee ta'uu qofaan digirii qabdi. Shillimaata allaachoo gabbaachuu shillimaata takka takkaan waamanii digirii qabdi. Matama ijoollee roobee ta'u kasan irratti barumsa qabdu laalikaa. Sheekaa roobee jechuun akkati fooyyetti qallaalitti ilaaltu kanaa miti. Warabbal kaaba ijoollee roobee ammoo ijoollee ganda kiyyaa ijoollee roobeetti dhalatte waan beekuuf jara akka abbaa osoo hin ta'in ani haaliyyaan dhugaa jirtu dubbadha ammoo waan dhugaa jirtu jimmarraallee akkasumas dubbadha arsiirraallee jimmi roobee matama ijoollee roobee ta'uu qofaaf shillimaata allaachuu an digirii waraqata digirii qaba hundee haqa jirtu kana fudhadhu kasanuu irratti barumsa qabaniire ijoollee roobee hin shawwada jettee uma takka hin dandeettullee mukkuriinillee hin dandeettullee tokko har'a ammootiin ispaayirdii waan qabu ammootiin maangoo natti kenne wayitachi deemeetiin hin jedhu ammoo dubbise kaa jalaa qaba barumsa si gala kanna ammootiin suuqii itti ashagsiisuu danda'a laal kan ammootiin nama meeqa ammootiin baasaan bite na oddoo keessa baasaan ari'e ammootiin waan ispaayirdii gadi naqu gurgure handee ijoollee roobee jechuun ijoollee Finfinnee ati jettuun bonnosi ijoollee Finfinneetiin irdinnaa araadinnata qaba jettanii haasoytanii ijoolleen roobee dachaa kudhaniin ijoollee Finfinnee irdinnaa hin qabdi warra jettan san irdinnaa ammootiin illa san caala dabilii qabdi ijoolleen roobee matama ijoollee roobee ta'uun osoo barachuu iyyuu baattee la digirii qabdi. Andi ijoollee roobee jechuun kabbaar naachoo nama iyyuu hin tuutu ijoolleen ammoo ijoollee hayaa qabdu kabajaa qabdullee ijoollee beekumsaanillee gahee guddaa qabdu. Har'a ijoollee teena garagara jirtii malee ijoollee roobee keessa dhalatte ana beeytanii malee wallaahi ka osoo asirra taa'ee ammootiin ufsin goone jira haasawa jala naasoo jira beekumsa akkaadaamiitii fi barumsa kanallee ka qabu jira kabbar naachoo ammootiin hin ganda kiyya ol fuudhuu fi miti ammoo haqa jirtu dubbataa jira akka kana naa beekaa gandi kiyya akkana gandi ammootiin hin biroo akkana jechuu miti wallaahi tunna keessa hin jiru ani ganduma itti dhaladheen ijoollee roobee jechuun ijoollee ammootiin hin sartifikeeta digirii matama ijoollee roobee ta'uun digirii argachuu qabu. Ijoollee roobee hin shawwada jechuu hin dandeettu ijoollee roobee illee afaan hin bu'in waan isiin siin jettu ammootiin ilaal osoo nama iyyuu hin dhooyte osoo jarruu si dhooyte sila ishii jechuu ni qabdu ijoollee roobee irratti ammootiin ilaal tafalaasafullee hin dandeettu irdinnaallee irratti ammootiin hin tafalaasafa jechuu hin dandeettu bakka dhiisi kana jala sarari abbaan feete yoo taate sitti maal bakka feete jiraadhu ala jiraatte ijoollee roobee irratti hin tafalaasafaa irratti irdinnaa wayii fidaa isiiyyuu hin dalagu hin jedhinii biratti ijoollee roobee kun digiraa allaachuu kama dhugaatii yoo jenne ani ganda kiyyaatiin nama iyyuu hin tuutu kabajaadha qabdi beekumsa qabdi andee bilchina beekumsa rabbi namaa kenne maayin akka waan qilleensaa ta'uun oolu wallahi qilleensa ammoo ta'e roobee tana ta'uun ooltu akka waan qilleensi ammootiin irdinnaa wayii akkanumatti uumamaan rabbi beekaa jala godhe ijoollee roobee beekuu jala godhe rabbi akka waan rabbiin ammootiin shillimee ta'uu akkanumaan kenneefi qilleensa kana ta'uun oolu rabbumatu badhaaseen kana irdinnaa tokkoffaa ni qabdi ijoollee roobee shawwaduu hin dandeettu. Gala shawwadullee hin dandeettu namaan tuuti osoo isiin ammoo akkasi tuutu taate ishii jechuu ni qabda yookaan irdinnaa irratti ammoo tafalaasafuu dhiisi waan biraa irratti dubbachuu dhiisi ijoollee roobee gahee guddaadha qabdi barumsa guddaadha qabdi ijoollee roobee choo aganuma sitti nuudiyaa leenca waan jirtu dubbadhe wallaahi akka jirtu dubbadhe gandummaa takkan qabu wallaahi gandummaa takkan qabu wallaahi billaahi tallaahi gandummaa sirrii sheekichaa lakki sirriidha sii galee wallaahi wa billaahi gandummaa takkan qabu kaaba gale abbaan feete gubatte abbaan feete ammootiin kibriita futti qabdee haa gaban gali yoo barbaadde ammootiin yoo jechi sheeka roobee naan taane yoo jette sammuun si adoote galii barrii ufitti cufiitiniif kibriita itti qabe yoo barbaadde mana gabban yoo barbaadde gaararraa of gadhiisi yoo barbaadde bishaan bud yoo jechi ammootiin kun dhugaa miti naan fudhatamu jette qilee bu'uu dandeetta haa gaban nama bootaa kennuu miti nama rabbii bootaa kennu ammoo jecha rabbii dubbadhee hadiisa nabii dubbadhee waan dhugaa jirtu namatti himee nama biraa taru'a
nama ammootiin nama akka kiyyaa faltii garatti baatee nama akka kiyyaa fincaa'u bootaallee kennuu miti rabbii bicha ammootiin ijji rabbii maan naan jetti ijji rabbii na laaltii ammootiin ofirratti eeggataa deema dallansuu rabbii bicha ofirratti eeggata አንድ ተራ ግለሰብ nama ቦታ kennuu miti ወረባል ካዕባ ኦቨር ኮንፊደንስ የሚባል ሼክ አሮቤ ጋ ነው ያለው ከሼክ አሮቤ ጋ ነው የምታገኘው ኦቨር ኮንፊደንስ ዋን jedhamu ሼክ አሮቤ irraa ilmii kennee fi rabbi ilmii kennee badhaase rabbi ammallee haa dabaluu fi dhiirummaallee qaba jegna eessa keessa barate hadiisa nabii keessatti barate ali rasuula rabbiitu jegna mataa ol qabadhee deema malee mataa qaqqabadhee hin deemu warabbal kaaba sanuu hadiisa nabii ammoo diinii harkatti qabaa jecha rabbii harkatti qabaa diinii bareedu islaamummaa qabadhaa mataa gadi jedhee deema wallaahi ol qabadhee deema gad immaan kuite mootin ilaal ka karaa itti lallabdee ka karaa irraa deebistuu ishee kaaruu leenca ilmoon leencaa leencuma taati jedhanii abbaa ammoo qoradhu abbaa ishee kanama akkamii jedhi nama qabsoo keessatti waan gahee guddaa taphate dhiirummaa akkanaa kanarra dhiira akka ofii dhalchiti abbo yoo ati ammoo tiniin buustu ka mara gadi nayxe maal sii goonuuf yoo ati ammoo shirshira mara gadi nayxe maal goonu ilma jette wala ammoo tiniin ilaal ilma kee ammoo tiniin yoo ati jegna taate abbatti bayaalaal akkatitti guddifatte ilmallee akkatitti barsiifatte sigala yoo ati ammoo tiniin ilaal ammoo tiniin buustu ka mara ammoo tiniin gadi buuste maal si yaa godhanii situ kararra hin jirre karaa kee qabate mucaan illee dhiira namaa ta'e jegna namaa ta'e akka dhiiraatti haasa'e akka dhiiraatti mataa ol qabadhu deemu hadiisa nabii illee himte ammoo tiniin ilaal jecha rabbiitiif hadiisa nabii ammoo tiniin ilaal gubbarra nimi liqimsi waan achitti argitu kitaaba achitti argitu matatti gadi nyaadhu dhiiri namaas fuuldura baateen dubbattudha maas baateen dubbanne ilaa dhiira yoo taate ammoo tiniin fannii kanaan ammoo yoo baate fannii kana keessaas hin baasu nahwii keessaa yoo baate sarfii keessas hin dhiisu balaagaa keessas hin dhiisu mantiqa keessas hin dhiisu usuula fiqii keessas hin dhiisu aqiidaa keessatti hin dhiisu qawaa'ida keessatti hin dhiisu kokkeesi qaba hadiisa ilmi hadiisa sanada keessas hin dhiisu ilmi musxalaa keessas hin dhiisu eessabbaa keetii dhayte akkanumaan namni barcumaa irra taa'asee taate ammoo irra nama hedduu jira namni ismaartiin bara ijala jiru la jecha kiyya ammoo tiniin halkanii guyyaa si barsiisu rabbiif si barsiisa allah akkatti keessaa fuudhee hoo nyaadhu siin jedha hoo dhugi siin jedha kuni kennama rabbiin naa kenne ammoo akkanaan hin finne ammoo tiniin akkaati ammoo tiniin namni laffa'anii tiniin ribi itti dhabaniiti gurzaa itti dhabanii tiniin taytiin kee taatee dhukkee sirraa nyaatte karaa kana dheeraa deemtee ammoo tiniin gurzaa itti bultee dhoqqee kana keessa deemtee caammaa itti dhabdee uffata waan miiccattuun dhabdee laa miilli si babbaqaqee waan qibaatii dhabdee akkasitti qaraate way ta'an qari'aa jiruu qixxaa osoo nyaadhu hadiisa qara'an karaa deemu keessatti hadiisa dubbisaa deemu waan achitti har'a ammoo tiniin laal har'allee hin rafne har'allee tumaan qara'aa jira har'allee inni fudhataa jira namni akkanaan dhiira ofii ammoo tiniin dhiirummaa ammoo tiniin ofii dubbachuu irra sila namatu dubbachuutu bareeda waan argaa jirtu ammoo halkanii guyyaan jedhi galchi bakka beekumsa namaallee nama galchi bakka maal godhu waan nummaa sitti fida malee gadi si oofa malee waan namarraa argitu tokko ammoo tiniin hin argine jedhi waan feete soo jettee nama ammoo tiniin akkana baalaayyee si bira taru sheekan miizaana siin godha nama ammoo tiniin namatu jira jedhee garan isin mil'adhu yoo maaliif jennaan sadarkaa si bira kutee jiran bakka sadarkaa ammoo tiniin tiyyaa fi tokkoon fi walii madaalu ardii fi samii nama ganaa addunyaa bulchuu deemu nama ganaa gufuutu xiqqoo ammoo tiniin nama waanaan jedha ganda hin jiru na bira waan akkanaa siyyuu laalu miizaan irra iyyuu sin kaa'u yoo wala nama akkasii jedha jecha rabbii irraan dabiin hadiisa nabii irraan dabiin jecha rabbii dubbadhu du'aa'ii tiyya ammoo tiniin yaa Allah jedhee mimmaan buusee yoo kadhadhee rabbiin ammoo tiniin zuurii kadhadhee asraa deebii itti naa kenne asraa kadhadhee magriba deebii itti naa kenne takkaa rabbiin jalaa gadi hin deebifne du'aa'ii tiyya keessa namaa beeka kootii namarra citte laalu rabbi fuula baxxatta namaan hin jedhu rabbi har'a ammoo tiniin caammaan qabdu rabbi namaan hin jedhu laa dararaa ati itti dararteeti rakkoo ati keessa dhufte beeka jecha ati isaaf dubbattu beeka rabbiin hadiisa ati isaaf dubbattu beeka akkamitti ati qaraatee ilmii tana fidde beeka rabbiin har'a ammoo tiniin laal waan ati kennituun qooda ati kennituun fedha rabbiitiin hajjiillee dhaabannee galle alhamdulillah fedha rabbiitiin umraallee itti gadi deebinee galle fedha rabbiitiin ammoo tiniin fuunee bultiillee godhanne alhamdulillah rabbil alamin har'a yoo rabbii fate ammoo tiniin ka dubbattu taate ammoo tiniin hadiisa nabiillee jecha rabbiillee rabbi ol si fuudhu tanamaa dubbattee rabbi namatti irratti si erkisee ammoo tiniin laa ta rabbii dhiiftisitu ta rabbii dhiiste wal faarsitan ammoo tiniin ta rabbii faaruu rabbii dhiiftanii shukrii galata rabbii galchuu dhiiftanii shukrii namaa galchitan nama biraatti galchitan la kaalii qasi uume ka ardii uume ka samii uume dagattee kasi uume dagattee tola rabbiin sirratti oole dagattee faaruu nama biraatti yoo galchite maal goote rabbiin illee namoo san irra si dhiisa ammoo tiniin jabaadhu dhiira namaa ta'e fakkeenya sii ta'uu qaban fakkeenya guddaa narratti waa baratuu qabda silaa namni ol dhufteetiin hin jette ilmi xixiqqoon illee taatteetteetiin ilmi